Seenaa qabsoo Oromoo keessa kan yeroo dhiyoo galmee yaadannoo dheengaddaa galagalchinee yoo ilaalle aarsaa galata dhabe danuutu nutti mul'ata. Fincila waggoota 2 dura golee Oromiyaa arfan keessatti laboobeef aarsaa barattootaa qonnaan bulaa fi daldalaan Oromoo kaffale kaayyoon wareegama lubbuu hirrina qaamaaf wareega jireenyaa hedduun utuu karaan qabatiin arras Oromoo birruu keessaan baasne jechuun wal falmiin guddaan hayyootaaf qabsaa'ota akkasumas rogeeyyiiwwan siyaasaa Oromoof mata duree ta'ee jira. Akkuma kaleessa dheengaddaa ilmaan Oromoo irraa ajjeefamuu fi hidhamuun hin dhaabbanne jechuun miidiyaaleen waa'ee dararama Oromoo dubbachuurraa afaan hin qabanne. Haati Oromoo kaleessas ilmaan hortee kaanidhaan kaan ajjechaan saamamaa akkuma turte har'allee uffata gaddaa ofitti hin baasne osoomnis qe'ee Oromoo irraa hin dhaabbanne jechuun miidiyaaleen garaagaraa ragaa waliin yoo dubbatan ni dhaga'ama. Keessattuu injifannoon qeerroo waggaa 2 duraa garbummaa kormommuu ta'ee bilisummaa irratti biqileen dhaalamaa jira jechuun ajjechaaf reebicha yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti raawwataa jiru sababeessuun dubbatama. Walgaareffannaa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa faana dha'uun Oromiyaa lixaaf kibbaa keessatti lubbuun Oromoota nagaa dhibbaan lakkaa'amu cubbuuf badii malee mirga namummaa sarbamanii oobdii ofii keessatti bilaasha ta'aa jirti. Tibba kana ammoo ajjechaan golee Oromiyaa mara wal ga'uudhaan godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti akkaataa nama rifaasisuun raawwatamaa jira. Ilmi Oromoo to'annaa seeraa jala oolfamee mana hidhaatii baafamee ajjeefamee oobdii maatii isaa irratti kaan ammoo bosona walakkaatti darbatamee irbaata bineensaa ta'aa jiraachuu maatiin miidhamtootaa sagalee mimmaan gidduutii qillisuun yeroo himatan dhaga'amaa jira. Godinaalee Oromiyaa keessaa Wallagga Lixaa, Qellem Wallaggaa, Gujii, Boorana, Harargee fi Shawaa Kaabaa keessatti ajjechaan suukkanneessaa gochi gara jabinaa dargaggoota Oromoo irratti waraana mootummaatiin raawwatamaa jiraachuun gabaasni OMN torban kanaa ragaadha. Godina Harargee Bahaa aanaa Baabbileetti nama maqaan isaa Mahammad Amiin jedhamu hojjetaa waajjira babal'ina hojii gamtaa Oromiyaa caamsaa 17 poolisii Oromiyaatiin to'annoo jala oolfamuun isaa dhaga'ame. Ergasiis maatiin nama kanaa bakka Mahammaditti hidhame iyyaafachuuf manneen hidhaanichaa fi godinichaa garaagaraa keessa deemanii barbaadanii erga dhabaniis iyyaafannoo keessa namni kun ajjeefamuun bosona Daakaataa jedhamu keessatti gatamee bineensaan nyaatamuusaa qonnaan bultoota irraa dhaga'anii bakkichatti yoo deeman reeffa nama isaanii awwaallachuuf illee poolisiin reeffa nama kanaa dhowwachuusaaf gadda seenaan dhiqee hin baasneef saaxilamanii. Wajjira hoteelii beeksisaa jiruun wajjira seenuu jalii abdiisaa shanga bilbilaa qabame achumaan dhabamee egaa bakka kana seenee yeroo xiqqoo mana jira dhabdee ooltee bultee ammas guyyaa kaanis ooltee guyyaa kaan hojjira qeettee gaafattee achi wajjira nuti arbaatii isaan ijoollee agarree jiranii. Amma kadeeffannaa poolisii kanatti halkan saftii kana gaara Baabbilee keessatti namni halkan deemu gabareen tokko harka isaa waraabsinaatu jiru. Namatti ijjatee waraabsina irraa buusanii poolisii Baabbileetti kennan. Ajjechaan wal fakkaataa mana hidhaatii hidhamaa baasanii ajjeesuu kun Shawaa Kaabaa aanaa Gullalleef Kuyyuutti raawwachuusaa jiraataan godinichaa tokko gabaasa OMN'if yaada laatee ture. Akka namni kun jedhutti nama maqaan isaa Habtaamuu Alamuu jedhamu poolisii Oromiyaan to'atamee ji'oota muraasa erga mana hidhaa turee booda reebichaaf dararaa isarra ga'een miidhamee lubbuun isaa darbuun oduu gaddaa jiraattota aanichaa ta'uusaas dubbata. Maatiin isaanii as buutee namoota kanaa dhabanii rakkachaa fi rakkoo yaaddoo hamaa keessa jirra. Miseensota kana kan qabe nageenya mootummaa fi humna tika killiyyuu haidha yookiin humna addaa poolisii naannoo Oromiyaatiin qabamanii kana qofa osoo hin taane aanaalee Kuyyuu keessatti manneen jiraattotaa gubateera. Akkasuma qotee bulaan akka lafa isaan qotanne dhorkamanii jiru. Akkasuma hidhamanii dararamaniiru. Mucaan tokko namni Amanaa Daadhii jedhamu Kuyyuu ganda Kuyyuu Cabaree jedhamu keessatti kan qabamee ture. Ji'a tokkoof mana hidhaa ture. Biyyi isaa reebamee badee dugdi isaa cite akkasuma qaama saalaasaa miidhanii du'ee gaafa guyyaa 4-9 bara 2012 awwaalamee jira jechuudha. Ajjechaan suukkanneessaan kun godina Booranaaf Gujii lamaan dabalachuudhaan naasuu fi weerara hamaa keessatti hawaasa dhidhimsuusaa gabaasa miidiyaaleen ifoomee xumuramuu hin dandeenye ta'eera. Godina Qellem Wallaggaa aanaa Anfilloo fi magaalaa Dambidolloo keessattis haala wal fakkaataatiin jiraattonni hidhamanii mana hidhaatii baafamuun ajjeefamanii reeffi isaanii dirreetti gatamaa jira. Gabaasa OMN guyyaa 2 dura gabaaseen aanaa Anfilloo ganda Koollii jedhamtutti caamsaa 17 bara 2020 dargaggoota 3 poolisiin addaa Oromiyaa mana jireenya isaanii keessa halkaniin fuudhanii ba'anii ganama isaa ajjeefamanii reeffi isaanii bosona naannichaa keessatti argamuun oduu kan biraati.
Humni addaa poolisii Oromiyaa dhiheenya garasitti bobbaafaman halkan keessaa sa'aatii 6tti dargaggoota Roobeel Iyyaasuu fi Gaarumaa Bayeessaa jedhaman mana maatii isaaniiti. Dargaggoo Ashannaa fi Caalaa jedhamu ammoo mana sagadaatii fuudhanii deemuun battalumatti ajjeesuu isaanii maatiin dargaggoota kanneenii OMN itti himaniiru. Barii sa'aatii 11tti reenfa isaanii bakkeedhaa arganne jedhan. Jaammiidhaan inni tokko Roobeel Iyyaasuu jedhama. Lammaffaan immoo Gaarumaa Bayeessaa jedhama. Inni sadaffaan immoo Ashannaa fi Caalaa jedhama. Akka ijoolleen kun gaafa sanbata guddaa galgala halkan sa'aatii 6 keessa halkan manuma qosanii fuudhanii wantoota tokko gaafatanii galgala sana fuudhanii haadhaaf abbaa biraa fuudhanii manarraa gara daqiiqaa 5 waan caalle deemsisanii achumatti lubbuu isaanii dabarsanii ganama sa'aatii 11tti dhiyoo isaanii lafaaf fuudhan torban kaleessa halkan sa'aatii 6tti. Ijoolleen kun sadan yoo baay'ate umuriin isaanii naannooma waggaa 18 ka'anii hamma 22 gidduu jiranii. Nama tokko wajjin iyyuu hidhatan qaban ijoolleen kun hidhata biraan qabanii. Ijoolleen namni lama namoota waldaa kiristaanaatii tajaajilanidha. Kanaaf kadhataa wal bira bulanii. Akka jiraattonni OMN dubbisa jedhanitti ajjechaan suukanneessaa kun rifaasisaaf jiraattota illee naasuu hamaa abdii kutannaaf kan saaxile ta'uusaa dubbatu. Aduu wiixataa galgalas oduun rifaasisaan magaalaa Dambidolloo keessaa dhaga'ame. Dargaggeessa ol adeemaa maqaansaa Kaayyoo Abbosee jedhamu dhalataa magaalaa Dambidolloo kan ta'e guyyoota muraasaaf to'annaa seeraa jala kan ture hiriyoota waliin hidhame gidduudhaa fuudhamee ajjeefamee qarqara magaalaatti gatamuunsaa oduu gaddaa magaalicha dukkaneesse ta'ee jira. Akka maatiin nama ajjeefame kanaa jedhanitti dargaggeessi kun badii ajjeesisuuf ga'u kan dalage jiraachuusaa akka hin beekne dubbatu. Ajjeefamuu nama kanaaf garuu qaamatti iyyataniif himatan wallaalanii gaddaan liqinfamanii jiraachuu isaanii himu. Achuma magaalicha keessatti aduu gaafa 26 bara 2020 qaamni nageenya mootummaa mana obbo Abdulaziz Mahammadiin ol seenuun haadha warraa obbo Abdulaziz aadde Obsee Dabalaa gudeeduuf yoo yaalu iyyashee dhaga'uun obboleessi abbaa manaashee obbo Zakir Mahammad birmannaa taasisuufiin qaqqabatee waraana ishee gudeeduuf miira keessa galee jiru. Yoo harkisee gabbaasu waraanni kan biraan ammoo rasaasaan isa rukutanii obdii obboleessa isaarratti kan isa kuffisan yoo ta'u dubartii gudeedamuu jalaa obboleessi abbaa manaa oolche sana ammoo rasaasatti dhukeen battaluma ajjeefamuutu dhaga'ame. Galgala nama karaa irratti qabanii reebuun hidhuun dubartoonni naannoo qarqara magaalaa dhaqan kana hamma tajaajilullee irratti gaa jiru. Nama reebuun immoo reebicha addaa jechuudha. Hamma namni dhala godhachuu hin dandeenye kan isaan reebaa jiran namoota keessa lamanii jiran kan qaama saala isaa kanattis yeroo adda addaa bishaan hidhanii fannisuun dararaa hamma nan jedhamne kan nama keenya irra gaa jiru. Deebi'an hidhanii namoota abbootii qabeenyaa ta'an immoo hidhanii ta'aniitu ergi hidhanii booddee qarshii mana fide jedhanii daldala qabu isaan bakkeedhaan taksistiin gaafatanii qarshii gaafatanii mana hidhaatti wal baasaa jedhanii kan jiran. Uummanni hojii hojjetee bulu magaalaa keessa socho'ee dhume jechuun dandeessa. Amma nama hiyyeessa irraa kanas namni hojjetee magaalicha keessa jiraatu hundumtuu baay'ee dhume. Namni hafee hin jiru hiyyeessa irraa kanas. Gaafa dubartii abbaa manaa qabdu dhaqanii mana keessa qabatan ni iyyite obboleessa abbaa manaa irra dhaqee kana booddee rasaasa itti dhukaasanii obboleessa abbaa manaa irra madeessanii dubartii feeyyite kan ammoo harma seera rukkatanii jiran dubartiin sun ulfa. Nama maqaan ishee Obsee jedhamti. Obboleessi abbaa manaa Obsee sun immoo Zaakir jedhama. Hospitaala Dambidolloo keessa yaalamaa jira yeroo ammaa kana. Waajjira poolisii dudduubatti namoota to'atanii jiran keessaa dargaggoo Kaayyoo jedhamu waajjiruma keessa ta'anii ajjeesan. Waan tokko iddoon kamiin isaa hidhame. Naannoo buufata poolisii godinaa dudduubatti lafa itti nama qabanii nama reeban qabu lafa itti nama hidhan lafa itti nama dararan qabu. Gubee galu kasaraa bobeeffachuuf gubee galu naannoo ganda addoo keessatti ta'anii ajjeesanii waraana mootummaa dhibbatti uummanni kan iyyataa jiru walhala dhabee kan ta'aa jiru waraana mootummaati malee qaama biraan tokko hin beeku uummanni kan miidhaa jiru waraana mootummaati. Yoo hin danda'ama ta'e waraana nu ficuuf natti dachaase kana duraa kaasu mootummaatti kana iyyanna uummata keenya iddoo biraa jirutti immoo gaafa shawwaan dhume hin teenye gaafa booranii gaafa baaleen dhume hin teenye wallaggaa dhumneerra nu ficuuf jedhee maa jiru dhumneerra ilmaan keessa dhumeeradha iddoon sabni Oromoo jiru akka nu iyyatu. Kaleessa galgala humnoota poolisii federaalaa naannoo buufata xiyyaaraa kan jiranii mana jireenyaa keenya keessatti ijoollee wajjin achi keessatti wal qabatee yommuu jedhu isa booda hundi keenya yommuu sidammannee miseensa isaanii waamne taateen wanti jiru taateen suni taatee qindoominaan wanta ta'edha. Isa booda lafanii ba'ee gibbii keenyaa keessaa ba'ee dhufee ammee foodii ta'e gombisuu isaa yommuu arginu ammee keenya irratti achuma danda'ee yommuu qabannu isa booda gibbii keessaa rasaasa jedhamtu roobsuutti kaane.
Rasaasa kennu nuti dhugeessina keessa obboleessa kootii Obsee Dabalaa nama jedhamtu rasaasa lamaan kalee gara bitaatiin luqqeessuu gara mirgaa kana rasaasa lamaan rukuttan du'e ta'uusaa nama mana qabuudhaan eeggatee heerumtisanii waggaa keenya heerumse dabalataan obboleessa koo Zaakir Mahammad kan jedhamu tokko kalee isaa gara mirgaa kana rasaasaan dha'anii halkan sana Dambidolloo kan naqe ta'uusaa. Godinaalee Wallaggaa Arfan keessaa Wallaggi Lixaa ishee tokko. Godina kana keessattis ji'oota lamaasitti yoo xiqqaate lubbuun nama 11 ajjeefamuusaa OMN gabaasee ture. Aanaalee godina Wallagga Lixaa keessaa aanaan Oolee Kaabbaa, aanaa Ganjii, Mana Siibuu, Laaloo Assaabii, Gullusoo, Ayira, Hoomaa, Boojjii Birmajjiif aanaa Boojjii Coqorsaa isaan muraasa. Aanaalee kanneen keessatti lubbuun ilmaan Oromoo sababa tokko malee ajjeefamanii fi kanneen hidhamanii mana hidhaatii baafamanii ajjeefamuun bosona keessatti gataman akkuma jiran jiraattonni utuu maasaa isaanii irratti sanyii buusaa jiranii ajjeefamanis ni jiru. Muraasa imaana abbaa warraa Amsaaluu Guddataati. Haati warraa kee akkoo Amsaaluu Guddataati. Amsaaluu maaliif ajjeesan? Amsaaluu maa tokkollee isaan qabdu nama maatii guddistuudha. Yeroon fayyaa qabu humnaan injooree annaba. Torban biraa waraanni raayyaatti sabiyyaa bishaanii asirra darbeera argite hin arginyani. Ergasii booddee hin argine banii caccabsanii hojiin ala ta'ee tamuutu hin jiru. Isheen immoo bokkaa roobee jennaan midhaan sanyii boqqolloo guuttee utuu isheen sanyii buufataa jirtu daa'ima waggaa tokkoo baattee mi'uusuu dhaqqe. Ergasii booddee dhukaasii tokko dhuka'ee galla lama miti raayyaa ittisa biyyaa ta'u dhukaase. Dhufanii nama daa'ima lafatti argu daa'ima waggaa tokkooti rasaasaan dha'anii ajjeesanii. Ati mana turte yeroo san? Mana ture hin deemne naman ture naannoo mana danda'ee deemee fagaachuu hin danda'u waan ta'eef manuman ture. Yoomi silaa? Guyyaa gaafa kamisaa. Amsaaluun haadha ilmaan meeqaati? Ijoollee dubaraa lamaa fi dhiira lamadha. Isheen dubaraa isaas baraatii dubara waggaa tokko reefu waggaa tokkodha. Ani harma noosisu. Ani beela ishee beeku mucaan kun haadha ishee malee mucaan amlee inni eeffatu hin jirtu narraa galaafatanii haadha. Sagalee nama kanaarraa wanti hubachuun danda'amu haadha warraa obbo Miratii Amaanaa haadha ijoollee afurii kan taate sababa abbaa warraa isaanii obbo Mirateen torbanoota dura waraanaan reebamaniif kophaa ishee mucaa waggaa tokkoo baattee maasaa qonnaa irratti midhaan facaasaa utuu jirtu waraanni mootummaa itti dhukaasuudhaan sanyii midhaanii borma karachuuf facaasaa jirtu bittimsitee mucaa daa'ima waggaa tokkoo harma afaanii fuutee maasaa ishee irratti ajjeefamuu isheeti. Dabalataanis aanaadhuma Laaloo Assaabii keessatti dargaggoonni 3 mana hidhaatii baafamanii ajjeefamanii bosona keessatti argamuun oduu OMN kan biraati. Godinuma Wallagga Lixaa aanaa Ganjii keessattis ajjechaan suukanneessaan kan biraa dargaggoota Oromoo 3 irratti caamsaa 4 bara 2012 raawwachuun isaa BBC Afaan Oromoo gabaasee ture. Akka BBC'n maatii nama ajjeefame kanaa dubbisanii gabaasanitti dargaggoon ajjeefame kun Lalisaa Tafarii nama jedhamu yoo ta'u dargaggeessi kun gaa'ila dhaabbachuuf guyyaa tuulakkaatu sababan beekamneen qabamee erga hidhamee booda guyyaa 2 dabarsuun ajjeefamee bosonatti gatamuu isaatu dhaga'ame. Miseensa maatii nama ajjeefame kanaa kan taate shamarreen gara stuudiyoo OMN dhuftee akkaataa du'a obboleessa ishee dubbatte ammoo Lalisaan alatti dargaggoonni 2 isa waliin ajjeefamanii bosonatti gatamuudha kan himtu. Akka isheen jettetti namni ajjeefame kunis ilaalcha siyaasaa irraa walaba ta'uu fi deeggaraa qaama kamiyyuu ta'uu dhabuusaa dubbatti. Maaliif akka inni dhabee wanti nagee waan tokko hin jiru. Du'a isaadha kan inni nagee sanbatara kan inni qabameerani. Jimaata ajjeefameera jechuun nagee. Takkaama waan kamii wajjin inni wal quunnamtiin qabu qaama kamii wajjin inni qaama mootummaa wajjinis qaama miti mootummaa naannoo sana keessa socho'u hidhamee ittiin uummati shororkeeffamaa jiru kana wajjin innis wanta tokko wanti qabatamaan kan hidhamee wanti mirkanaa'e tokko iyyuu hin jiru. Anis hin beeku innis hin beeku. Waan si ajaa'ibu inni dhugaadha harka keessaan qabu. Dhugaadha kun waaqayyoof dhugaadha harka keessaan qabu. Iddoo kamiyyuu kanaan duras qabamee ni hidhame. Maqaan isaas warra barbaadaman keessatti hin baane. Dingatuma mucaa fuudhuuf fedhu sanaa wajjin taa'ee haasa'aa ture. Ishee biraa dhufanii qabanii fuudhanis akkanii. Wanta gadi yaabee asii gadaawwa tokkotti bu'u mucaan koo xaxamee qabamee jira.
Dhageenya cikkeen nagaatti lafa dha'een iyyan. Magaalaa waraanni misooma waraana jalqabni gaafa jimaata ganama sa'aatii afur keessa hanna tokko otoo hin gaggeessin yakka tokko otoo hin godhin nama tokko otoo hin miidhin naannoo jaarsoo Gudayyaa keessatti dhagee rasaasaan. BBC Afaan Oromoo ajjechaa godina Wallagga Lixaa keessatti adeemsifamaa jiru qulqulleeffachuudhaaf bulchaa godina Wallagga Lixaa obbo Liyaasuu Uummataaf bilbilee ture. Akka BBC Afaan Oromoo deebii argate gabaasettis yeroo misooma qonnaa waan ta'eef waa'ee nama ajjeefameef du'ee nan gaafatin jechuu isaanii caqasa. Ajjechaa rifaasisaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti raawwatamaa jiru kana qulqulleeffachuufis OMN itti gaafatamaa waajjira koominikeeshinii Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dubbisee ture. Gaaffiif deebiin gabaabaan obbo Geetaachoo waliin ta'es kana fakkaata. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti lammiileen kunneen ajjeefamuu quba qabdu. Namoonni nagaan guyyaa guyyaadhaan akka uummanni jechaa jiru uummanni jechaa jirutti ajjeefamuu quba qabdu. Dafii jechaa jira humna mootummaas haa ta'uu humna riphee loluunis haa ta'uu namni kamuu sababa kamiinuu du'uun isarra hin jiraatu. Yakka yoo hojjete yakka hojjeteen seeraan gaafatama malee utuu ittiin murtaa'in du'uu hin qabu. Kun dhaga'amaa jira duuta akka kana. Kanaaf ammoo namni ati maqaa dhoofte kunis haa ta'uu namni biraanis sababa sanaan iddoo sanatti du'eera kan jedhamu sababa namni walitti qabatu humni hidhatee jiru walitti qabatuuf namni nagaan uummanni nagaan qeesaatti du'uun isarra hin jiraatu buqqa'uun isarra hin jiraatu rakkoo kana kan qunnamaa jiru. Kanaaf qulqullaa'uu qaba iddoo san jedhamu sana qeesanaati humni waraanaa mootummaa yookaan humni nageenya mootummaa fuudheera taanaan maaliif ajjeefame yoo dhugumaa humna nageenya mootummaatu fuudhe ta'e. Yoo humni mootummaa nageenya mootummaan fuudhin immoo namni kun maaliif du'e kan jedhu beekamuu qaba. Eenyuun haa ta'u namni du'uun isarra hin jiraatu kan jedhutti walii gallaa dirribsa. Qaamolee garaagaraa maatiin jalaa ajjeefame dubbisaa turre namoonni yaada nuu kennan keessattuu humnooti nageenyaa mootummaatiin namoonni akka ajjeefamaa jiranidha. Egaa uummanni kan nutti himaa jiru qaamni uummata nagaa kana ajjeese yoo qaama mootummaa ta'e yakka dalagame kanaaf eenyutu itti gaafatamummaa fudhata? Abbaa gocha sana raawwates itti gaafatama mootummaas haa ta'uu abbaa kamiinis haa ta'uu nama ajjeesuudhaaf mirgi kan kennameef hin jiru. Kan naannoo sanatti hojjetamaa jiru hojii nageenya mirkaneessuuti. Nageenya yeroo inni immoo lubbuun namaa akka hin duuneef nageenyaa nama akka inni galu gochuudhaaf inni mootummaa kana godhaa jedhee namanu. Mootummaan irra deddeebi'aa waan jechaa jiru nageenya uummataa eeguudha. Uummanni immoo caasaan mootummaa humnootiin nageenyaa mootummaa nu ajjeesaa jira jedha. Kana maal jettu isin? Uummatatu jedhe moo nama biraa jedhee aniifis siifis inni kun qulqullaa'uu qaba. Maatiidha nuti amma kallattiidhaan maatii dubbisaa turre bilbilaan ragaawwan garaagaraa waraabnee qabnu qabna. Maatiidha kan dubbisaa turre maatiin humnootii nageenyaa mootummaatu nu ajjeesaa jira. Humnootii nageenyaa mootummaatu nu dararaa jira. Humnootii nageenyaa nageenya uummataa eegu jedhame ajjeecha akka kana uummanni nurraan gahaa jira yoo jedhe akkamitti waliin deemuu danda'a? Amma isinis odeeffannoo namarraa dhageessanii haasa'aa jirtu. Anis odeeffannoo amma nuti amma fakkeenyaaf Lalisaa Tafarii nama jedhamu amma kaleessa maatiidha dubbifne. Maatiin egaa qaama odeeffannoo dhimma sanarratti qabaatu maatiidha odeeffannoo kana kan nuu kenne odeeffannoo qaama sadaffaatirraa yoo mitiyyuu kan argataa jiru. Kanaaf qaamni mootummaa nageenya uummataatiif saga jedhame nageenya uummataa balaa keessa gaafa bu'u mootummaan naannoo Oromiyaa akkamitti dhimma kana ilaalaa jira? Nageenya uummataatiif hojjetaa jiraansiin jechaa jira Mallasa yoo dhageesse. Nageenya uummataatiif hojjechuu jechuun kallattii tokkoon namni rakkoon irra ga'e sun maal inni maatiin sun uummataan isaanii maal inni rakkoon isaa ibsaa jiran kun dhugaatti maatiin namni ajjeefame jedhamu kun manaa fuudhamee hidhamee ajjeefame moo akkuma isaan jedhan kana miidhaan humna nageenya mootummaatiin irra ga'e moo qaama biraa harka keessaa qabaa kan jedhu qulqullaa'uu qaba bara. Obbo Geetaachoo Baalchaa yakka raawwatameef qaamni ajjechaa raawwate kamuu seeratti dhiyaatu akka qabu himu. Haa ta'u malee qaamni yakka kana raawwate qaama nageenya mootummaati jedhame irra deddeebiin komeen uummataa dhaga'amuusaaf itti gaafatamaa poolisii humna addaa Koomishinar Dachaasaa Bitimaa OMN ragaarraa fudhachuuf bilbileef deebii laachuuf hayyamamoo hin taane. Hello, Commissioner. Akkam jirtu? Nagaa Lalisaan jedhama. OMN irraan isiniif bilbila. OMN irraan isiniif bilbila. Odeeffannoo tokko dhageenya adda baafachuuf isiniif bilbille. Kutaa odeeffannoo tiree. Lakki akka itti gaafatamummaatti isiniif bilbille. Dhimma kanaan wal qabsiisuun hayyoonni siyaasaa Oromoos toora marsaalee hawaasummaa isaanii irratti karaa komii isaanii dhiyeessuutti fufaniiru. Daayirektara OMN duraaniif xiinxalaa siyaasaa yeroo ammaa kanatti ammoo miseensa KFO kan ta'e
Jawaar Mohammad dhimma kana yoo ibsu salphina ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiru keessaa isa muraasa jechuun fuula Facebook isaa irratti maxxanse. Hayyuuleen siyaasa Oromoo xiinxaltoonni rogeeyyiin karaa muffii isaanii himataa jiru. Dr. Ittaanaa Habtee, Yaayyaa Bashir, Dr. Tsaggaayee Araarsaa fi Dr. Enook Gabbisaa dhimma kana irra deddeebiin yoo maxxansan gochi gara jabinaa kun kanaan dura Oromoo irratti mul'inaan ta'ee akka hin beekne dubbachuun amma salphina hamaa keessatti dhidhimaa jirra jechuun kaasu. Walumaa galatti ajjechaaf dararaan ilmaan Oromoo irratti akkaataa naasisaa fi safuu cabseen Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru kun hawaasa gara kamitti dhaqatinna sodaan jedhu ijoo dubbii ta'ee yaada bal'aatiin ilaalamuu barbaachisa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa gabaasa addaa kan biraatiin hanga wal arginutti nagaan tura.